Osoo jala taa'u saayii gabbee dhagaadhaan nadhee kana godhee amma hakimaa hin dhufu jira inshallah. Jilbina wayyaa jira inshallah amma ogeessa jilbina wayyaa. Miskiina wallaahi waan turtee facaasa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa? Eenyu? Akkamas seentaa mana namaa akkama fiigaa gulufaan seenii bara. Obboleessin assalaamu alaikum jedhanii seenaa ayyaa maaliif dhufte? Hay akkami jilbisi wayyaa maali mataano maal taate? Naa hime inshallah. Jilbina wayyaa jira inshallah amma ogeessa bira dhaqee jilbina wayyaa jira. Tan ammoo ibsaanii wiitingii seenaa bakka biraa dhaqee mana namaa wiitingii jaamu tokko jira. Mana nama sanii seenee Osoon an bakka wiitingii sana osoon jala taa'u saayii gabbee dhagaadhaan nadhee kana godhee amma hakimaa hin dhufu jira. Ee hakimaa hin dhufu jira gisa malee lafa jilbillee nama wayyaa jira. Takka siit inshallah rabbi jee. Ani amma dura sii hima jetaa dhaggeeffatu sii hima. Amma dura akkanatti gurbaa jee kan sii baate nama dhageessu mataa jabaatta. Osoo amma dura dhageesse kan jilbi sin cabu har'a haarettiin sii hima inshallah na hordofin siin jaa. Haarettiin sii hima haaret. Inshallah haarettiin sii hima na hordofin inshallah. Ayyee, na faana bu'i. Zinai. Kana dhala balas. Akkanatti inshallah obboleeyyan kiyya kun ol seennee jira. Oggoo ol seenan, oggoo bara turuufan akkamuu walaf jedhanii seenan. Ni agartanii maal bakka ta'e? Bakki tun miitingii jedhamu. Yeroo amma akka namni si dura guute amma fakkeenyaaf namaa jira. Ni oggoo si dura guute teessee eeggatta malee tuuxeetuma jala haan teessu. Yoo jala haan teesse ol hin baatu jechuudha. Jala haan teessee dubbatti sagalee hin dandagamu. Akkasitti as fuutee jala suuta ol baatee asirra teessa. Erga asirra teessee inni qaraatee erga qaraatee booda bakkuma deemsee maayikii qabattee akkasitti baataa jechuudha. Tara hedduu wiitingii maal ture wiitingii qabachuu dadhabee wiitingii jettee akkasi qabattaa inshaallah akkasi tokko qaraatee baataa jechuudha. Hogga ba'uu feete kun as tuqatta. As tuqattee akkasi baata malee beektee akkasumatti diimaa yoo as tuqite hin baane jechuudha. Takkasitti inshaallah jara kenna. Gurbaan kun amma durallee kan ittiin hin qabanne har'allee kun akkana jedhe dhufe inshaallah takkasi qabachuu qabdaan sin jechuu barbaada. Takkasi inshaallah rabbi jee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.